إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ولا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u، رب العزة والجلال، Rabbi nagaa walitti nu deebise. إن شاء الله topicni akka agartan kana mee namayyuu gartee share godhaati, share walii godha. Wanni waan khayriiti. Topicni kun laala nama laallatu abbaan ni beeka. Eenyu laallataa? Muummadii fi Faaxeen ni beekan na fakkaata. Topicni kun duuba gartee topica ajaa'ibaati. Rabbiin سبحانه وتعالى waan jedhu: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا je. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Aayata tokkichummaa Rabbii nama agarsiiftu, dandeeytii Rabbii, jabeenya Rabbii nama agarsiiftu. أن خلق لكم من أنفسكم، أي من آدم، آدم irraa أزواجا haawa uumuudha. ومن العجائب، آدم biyyee irraa uume, haawa cinaacha jallaa irraa uume. Aadam haawa fuudhu, Aadam haawatti qanani'u. ليش؟ لتسكنوا إليها je، لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Jidduu teeysanitti المودة. المودة jechuun jaalala، والرحمة raamata. Jaalalaa fi rahmanni waan ajaa'ibaati jireenya jaarsaa jaartii keessatti. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Kuni duuba nama waa gaxxinxiluuf, nama gartee hubannoo nagayaa qabu, nama waa gad hubatu gaxxinxiluuf ayata ajaa'ibaati. Fuudhuu fi fuudhaa fi heerumni waan shari'aan karaa gooterraayi. Fuudhaa fi heerumni zinaa xiqqeessa. Karoorri gartee shari'aan Islaamaa zinaa haraam gootee fuudha gartee halaal gooteef, namni halaal isaati wajji akka fedhe ta'a. Jaartii isaa ta halaalii wajji akka fedhe waliin ta'a, yeroo fedhetti, timeii fedhetti. Harkarra kaayatee "Yaa Rabbi" yoo jee jaartii isaa jechuu. Rabbiin isa dhagaya. Ka haraam kun harkarra kaayyatee isaa harkarra kaayate yoo alaa hulaa dhadhawan intal gaagura keessa na kaaye jechu. Gaagura ni beeytanii? Gaagura gartee lafa gartee baadiyyaatti faltii loonii irraa tolchan, bishingaatti naqatan, gudda akka malee, akka barmiilaatti guddisanii jechu. Dafii gaagura keessa na kaayi, gubbaan na cuqqaalii malee hin jirtu dubbiin. Duba dubartiin aqlii qabdi ajaa'ibatti. Duratti gartee jinjanaan dur jirtu jinjanaa ajaa'ibaati. Zamana dur jechuu. Jinjanaan zamana dur jirtu ajaa'iba. Zamana ammaan tanaa waa takka. Jinjanaan zamana dur jirtu qissaa takka yaadadhaa. Ta gaaf tokko gartee naa himan. Jaarsii booruu ta'a. Booroo jaanii isiin gadii tanaayii biddeenatti buusti. Jaarsi olii sana akkana taa'a, ciqilfatee taa'u jira. Isiin biddeenatti buusu jirti. Jaartii namaati. Ka isii janajjanu immoo ala jira. Maaliif jennaan, wanni kun waan amata meeqa duraati, odoo teknooloojiin hin dhufiniiti. Miseejiin inni itti erguun hin danda'amtu, wanni mobile ja'an jirtu, wanni mobile jedhamaan jirtu. Muumma kiyya duuba gartee hulaara dhaabbatee, "Yaa gandana, sadaqaa naa buusaa," jee duuba. Ajaa'iba! Smartii ajaa'ibaati. Namni akka malan dhabu beekadhu. Malan dhabu. Ala dhaabbatee "Sadaqaa naa buusaa," jee duuba. Faaxeen gaa akkuma bartee biddeena fuutee gabbaate. Isiin amma haqiiqatan namuma sadaqaa seete. Si galu jiraami? Namuma sadaqaa aadii gartee sadaqaa kadhatu seete jechuudha. Jaarsi booroo taa'u jira. Isin biddeena fuutee gabbaate. Muummad alumatti haajaa isaa fixate. Maal jeen itti haaso'ee, akkana akkanaa zaa akkanaa zaa akkanaa wal agarru gizee gabbaatu kunoo isa. Sihi isa yaa qacabaa jechuu bar dubbiin. Sihi. Ee, anaadha kaa dubbiin. Achi wajji haasa'anii ati dubbiin kalaamni takkaa fi lama biddeenni gartee irra buufamelleen ati gartee ni turte jaartiin. Wayita isiin turte ni beekaa mire, "Faatee, intal Faatee," jee yaame. "Ooy, maali kuni? Haa, akkami kun ka gartee maal maal godhu jirte?" Ennaani, "Maali dilana turuun?" jeen. "Way ajaa'ibaa bar," jetteen. "Maali biddeena kan inaaniif barbareetti irra buusi jaa, barbaree irratti naqi jechuu jira, barbaree isaa finnaan jechuu jiraan jechuu jiraanii," jetteen. Shoof uumaarraa dubartiin deebisaan isaanii afaanirra. Deebisaan isaanii afaanirra. Kana cufarraa uduba gartee faziwaaju ziwaaj, fuudha fuudhuu fuudhuu fuudhuu. Si galu jiraami? Tuni jinjanaa duri. Taammaa namuu ni beekana fakkaataa. Faziwaaju akhul muslim sunnatu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Fuudhaa fi heerumni sunnaa rasuulaati salawaatu rabbi islaamu alayhi. Alladhi huwa qudwatu nnaas wa murshiduhum lilkhayri. Qudwaa katti hidhatan, katti laallatan, akkaataa ergamaan rabbii gartee bulchuu ture. Si galu jiraami? Akkaataa itti ergamaan rabbii waliin jiraachuu ture irraa baratta. فالزواج من سنة النبي صلى الله عليه وسلم، أي من سنته، سنة رسولاتي، karaa أنبياء ربيتي. Gaaf tokko jara sadiitu mana rasuulaa dhufe salawaatu rabbi islaamu alayhi. Jari sadeen kun akkuma beekamutti tokko. Usmaan ibnu Maxuumii jedhan, tokko Abdallah ibnu Amr ibnu Aas. Jara sadii isaan radiyallahu anhum. Aayishatti dhufaniiti, mee ergamaan Rabbii akkamii, ibaadaan isaa akkamii, galgala hoo ni dhaabbataayi, mee nu himi jedhaniin. Maaliif jennaan itti hidhachuu fedhan. Akkaataa gaafatanii itti hidhachuuf, itti laallachuuf. Waan jetteen Aayishaa Ummul Mu'miniin, halkanillee dhaabbachaa bulaa, guyyaas ni soomanaa, ni furaa, ibaadaa gaa laylii dhaabbachaa bulaa, akkana akkana jetteen. Jara sadeen irraa tokko waan jee, aboo ani jee, abadan abadan halkan guutuu dhaabbachaa buluun qaba. Umruma tiyyaa halkan guutuu dhaabbachaa buluun qaba. Qaaxiraa bulee jechuudha. Tokkollee waan jee, anillee soomana amata guutuu walit dhaabee soomanuun qaba. Tokkollee waan jee, anillee jaartiin fuudhu, ibaadumaan godha boo. Fuudhu jaartii jee. Kaan salaaleelii halkan dhaabbachaa bulaa jee ittiin fufa. Kaan immoo waan jee, hin fuudhu jee, guutumatti ibaadaa malee illee soomanaa walitti diriirsaa jee. Kana gaa Aishaa Ummul Mu'miniin radiyallahu anhaa dhufte gizee Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi dhufe, akkanatti warri sadii dhufanii abalu abalufaan ibaadaa teetirraa na gaafatanii itti himee, kunoo akkana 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 jedhanii jetteen. Amma ergamaan Rabbi dhaqee itti dhaqe jara sadeelittu. "أنتم الذين قلتم كذا وكذا" sayaa jarana, isinii warri gartee akkana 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 jee. Laala, namni التثبت الخبر waan jaama asirratti illee beeku, gorsa fudhadhu, gorsa fudhadhu. Jerjeraa nama arrabsu, nama abalu si arrabse yoo sin jaan, maal narraa barbaada boosan, kamataa akkanaa kamaarree akkanaa odoon jenne dura, namni san si arrabse wayita jaan itti dhaqi gaafadhu, itti dhaqiitii gaafadhu. Waan jeen Rasuula Islaamii kabara adda baafachuuf, mee Aishaa Ummul Mu'miniin ni kijibdi? Hin kijibdu abadan, waan kijibduuf hin qabdu. Aishaa Ummul Mu'miniin radiyallahu anha hin beeytu, kijiba hin beeytu. Waan jee Rasuula Islaamii isaanii dhaqee, "أنتم الذين قلتم كذا وكذا" isa yaa jarana, isinii warri akkana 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 jee. "أي نعم" jaaniin. "Eenuu yaa Rasuulallah." هذا هو التثبت الخبر jaaniin, oduu adda baafachuu, dubbii adda baafachuu. La Rasuula Islaamii Aayishaan jetteen dhaqee isaan irraa illee dhagee. Ikhwaani, dhagee isaan gaafate. Eenyu jaaniin. "أنا أتقاكم وأنا أخشاكم" aboo anaa isinirra Rabbi sodaata, Rabbillee anaa isinirra beeka. Anii kun niin soomanallee niin furallee. Soomana dhageya, mee dhageya ijoollotti, niin soomanallee niin furallee soomana. Eegasii salaata leeyliillee niin salaataa, niin rafallee, jaartiillee niin fuudhaa, fuudhuttiin jiraa. Namni ani guututti hin fuudhu jettees sirree miti. "من رغب عن سنتي فليس مني" jedhuba, namni sunnaa tiyyarraa gara galee narraa miti waan jennu. Duuba gartee warra odoon fuune taa'u, fuudha kana maaltu dhorka? Rakkoon maali? Rakkoon jirtu gartee biyya namaa jirraa, mi'aa fi gartee gallee fuunaa, faata illee mi'anis galeetiin heerumaa sigalu jiraami. Fuunuus gartee kiniinuma tokko fudhannee dhumnee, kiniin tokko waa farsaa nu buusee sigalu jiraami. Fuunuus kiniinuma fi guurraa sheekha. Yoo fuunees, yoo heerumnees, yoo heerumne dubartii jaa, yoo heerumne kiniinuma tokko fi guurraa, kiniinuma tokko nu guurti dhiirtini, maal fuunaa jan. Muumamaan fuune yoo jetteen, biyya namaa jirra, xiqqoo ammayii xiqqoo daldalaynee gartee firraa gala. Sigalee خوف الفقر jira. Miskiinummaa sodaachuu, miskiinummaa sodaachuu. Miskiinummaa ni sodaata, immoo zinaa godhuu sodaata. Laal, miskiinummaa ni sodaata, zinaan sodaatu, zinaan sodaatu, zinaan adii. Namni immaa zinaa gartee ta bilaash tana baree ta gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jeen, wa fi bid'i ahadikum sadaqaa jee sahabaa isaatiin oduma taa'ee haasa'uuti, tokkoon keessan jaartii wajji wayta raftan suwaaba qabdanii jee. Wa fi bid'i ahadikum sadaqaa jee. Namni wayta jaartii wajji rafoo suwaaba itti qabaa, wayta wajji godhatee qunnamtii godhu. Hayi jaan, hayi fedhinnaa isaatti baafata, akkamii sadaqaa taatiifi jaaniin. Gaafii bareedduudha jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Bareeddu. Dhagayaa jeen. Yoo inni ta haraam badii dalagee, dilii irra ni taati moo hin taatu jeen. Ni taati, diliidha, haraami. Irra ni katabamti moo hin katabamtu? Ni katabamti. Ta halaaloo duubaree suwaabni akkamitti hin katabamneef?